Waaqayyo isiniif haa ta'u. Kabajamtoota maamila keenya nagaa bultanii jirtu fayyaa keessanii isiniin jedha. Baga jiraattanii baga eegamtanii nuyis jirra. Waaqayyo nagaa nu godhee yeroo nagaaf yeroo gammachuu qabna. Waaqayyo inni karaa keenya godhee haa eebbifamu. Isinillee baga jiraattan isiniin jecha. Amma kina hirriba kaanee shaaworii gallee ciree nyaachuudhaaf kaanee jirra. Kottaa ciree wajjin haa nyaannu isiniin jedha. Warri biyya hambaa jiraattan biyya keessa kan jiraattan baay'een isin jaalladha. Kottaa tokkummaadhaan haa nyaannu. Wanti tokkummaa qabu tokkummaadhaan wanti nyaatan hundumtuu mi'a namatti tola. Kanaaf hundumtuu dhiyaatee jira. Bunni, juusiin, wanti garaagaraa dhiyaateera. Akkuma kalee galgala nu argitan ammas mana keenyatti qophii ta'aa jira. Laaptosan fuudhish si duuba. Egaa kun immoo daabboodha. Daabboo kanallee gatii isaa rakkasaa akka biyya keenyatti birrii 10. Gatii isaa nutti nuti hin jennu. Birrii 10 kuni kanaaf Galateeffadha. galanni siif haa ta'u gooftaa koo. Nyaata kana nuuf eebbisi nyaannee ulfina kee akka dhaban nu gargaari. Warra dhabanii gaddaniif akka fedha keetti isaaniif yaadi. Hamaa amajaajii irraa ni fadhu maqaa Yesuusin ameen. Kanaaf haa nyaannu nyaataa jirra. Kottadha siniin jedha. Naan gursi ture. Uffatti nuyi ta'a. Maal hundi obboftee? Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii keenya jirtu fayyaa keessanii. Yuutuubii keenya laayikii nu godha, sabiskiraayib godha, nu jajjabeessaa isiniin jenna. Koomentii nu barreessa. Koottaa qursi nyaachaa jirra. Firfirii kana warri yaaddan koottaa nyaadhaa isiniin jedha. Kunoo. Kun immoo juusidha. Baay'ee isin jaalladha dhuftanii na wajjin guyyaa tokko gammachuu dabarsitanii. Kanaaf akkas fakkaata dubbiin. Kan hundumaa Waaqayyotu godhe. Waan ofii keenya godhanne tokkollee hin jiru. Gaarummaa isaatiin nuu ta'e. Waaqayyo isin haa eebbisu. Isinis akkasumatti warra tokkummaan warra nagaa walii qabaatan. Warra nagaa walitti galee wal jaallate. Warra akkasittiin nagaa fayyaa ta'anii mana walitti deebi'anii gammachiisanii waliin jiraatan. Waaqayyo isinis isin haa godhu. Inni guddaan Waaqayyo kabaja argatu. Nagaa namaaf kennu Waaqayyo malee hin jiru. Yaballa. Bisa. Hai rasa. Ina wiina ka firfirii kana isinis waluma ta'e jechuudha. Godhadhaati. Kubbaa zirgaagii fa'aa godhaa nyaadhaa. Beet jibna fa'aa nyaadhaa. Barbaadan immoo ruuzii adii fa'aa. Ruuziin ganama kana hin jiru. Ruuzii fi jibnatti dibanii ruuzii nyaatu. Waaqayyoomti kana harkaa isin haa baasuun jedha. Qabaan. Galatoo. Mata. Amsinda. Baay'ee sana. Suuta digaa kanatti miti. Waan barbaade dubbadhu. Eeshi baay'ee namatti tola. Ciree ganama kana nyaatan baay'ee namatti tola. Kaatee ni qabdu. Eeshi kabajamtuu Enggak. haadha warraa kooti.
jaalladha tiikii koo Isin jaalladha. kabajami eebbifami. Kanaaf kaa nyaannee dhugnee mootii tola. Sinillee akkasumatti waaqayyoon Nagaa sinaagaa shorii. nagaan mana keessatti si fidee Dhiironni isin jiru qorrachi hin feerinna siidha hojjetan. Iddoo adda addaa. kanaafuu isaanillee mana isaaniitti warra walii qabanamanii warra yaada walii qaban warra dubbata waliif qaban Kunisitu buusa. ani akka isaan nagaa kanatti galan baay'een isaanii hawwa baay'een isin jaalladha nagaa kana immoo waaqa biraa namaa ta'a kanaaf fayyaatti eegamtanii hojjetattanii guluuffattanii akka keenya kana yoo milkooftan baay'een gammada nu milkoofneerra jormaa haati manaa koo joortettanis baay'ee yaadan qabee karoorsee mul'ata deeggaree kun waaqayyo nu gargaare gara fuulduraatti immoo mana keenyatti baanee yeroo akkaataa kanatti isin bashannansiifnu ta'uusaa waan yeroo dhiyootti hin ta'a. Mana bal'aa keessatti viidiyoo waraabna. Mana bal'aa keessatti viidiyoo waraabnee isinillee yaada qabdan yeroo nu ibsitan yeroo isin nu deeggartan yeroo isin nu gorsitan yeroo isin nu jajjabeessitan akka ta'u hawwii guddaan qaba. Amma immoo sanbataadha waldaadhannaa irratti qabnaa. Guyyaan har'aa kan guyyaa sanbataati. Isinis warri amantaa kiristaana galtanii nu marattu. Amantaa kam keessa jiraattan amantaa keessanitti yeroo isin jajjabaattan amantaa kam ta'u amantaa qabdanitti yeroo isin waaqa keessan akka amantaa keessanitti hordofaa jajjabaadhaa amantoonnis jabaadhaa isiniin jecha Isinis fataa sanaa itti gaafa fataa sanaadhaati Juusii gara bangaala dhugaa. isin haa kennu Galgala baay'een isin jaalladha. kopheen dubbadha. Galgala dadhabaa fulanii. Galgala dadhabaa fulanii gara magbachuun hin danda'amu. Juusii dhuguun dirqamaa. Nan sobee waan eegin dubbachuu dadhabda. Waan dubbatamuuf Nara surumaa ija qabadhu gaa. Waan hin jirre dubbanne. rafuu beeka namni Akkana jedhan. Baasuu kana jala. nama uffataa baafte. Akkatti qullaa. Mulla hakaa bakka hin Mboyin bakka hambaa fadhuunis. Bunni hin dafee. Abeet burtukaanni tun illee mi'oofti. Gana nyaattaa burtukaa. Abeet. Asitti aduun caalatti jedha. Kunoon akkanatti natti bareede. Jaarsatti illee akkanatti bareede. Namicha hoo jaarsa. Durbaatti eenyu geete. Maatte geeteen hin jedhe. Geete maatte hin jedhe. Maatte geete. Geete maatte kadeen qaba. Lakin nyaatu. Mura dhugaa. Geete maatte. Maasu jedhe. Ati jedhe. Kuufee dhugaa. Dhuguma nan kuufee. Maalan maallee tuuttee narra deemte tan nyaata keenya. Nyaanaadha. Si jaallannaa nagaan nuu tura. Baay'ee tokko sin jaallanna baay'ee sin kabajna nu eebbifama nu galatooma Koomentii nu barreessaa. wanti nu barreessa saabskiraas nu godha. Subscribe jedhame. Subscribe jedhe. Dangi jedhe. Subscribe. Saabskiraas nu godha wanti nu barreessa. Hin jeebite baranatis. Kan warratti dabalan. Eega. Beekan addaa kukkutee akka hin baane. Soofaa sanarratti kan kufu. Kai. Adeemnu kai. Naan kai inje. Kau bunna ada fuka bunna fine be. Ada bunda dah fubar dengan ada awal lam. Ara. Luka. Ini tu. Jangan dah. Merah wak dulu.
bisa dia naik juga iya nih masih tak Gambar benar. Kira dulu. bang kau balik kali jadi tu kalau rumah bahat dia nih Kota berubah itu buna pusing cerah sih buat cerita tadi. aleh kau nih Kan nambah ada di katakan. kan Wah, coba aku. jadiin tu saat ini tu Anto murah ya, buna bicara mau ini pun nanti ya. Kasakan. habis Karena dia orang tu. Bukan ada lagi. Sukaran nanti ke. kau ada tiba itu mesti ke Oke sana. Enggak. Karena ini foto. Kuma meeshaan nama mul'anne malee waan tura jalla ke. Dizaayinii fotoota jala. Kootaa buna dhugaa akka kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa. Walumaa dhiichisaa jirra erga ganafa qabne amma. saat itu kau kan udah lama kan nema Kudha lama bicha. masati lama tu mana pakai cakap gala-gala illa Bakka buna dhumnaan bahuu nanggu tu mana kali bau maal fudhachuu barbaadde? Birri naa kenna maatti? Hojjetaa suniin dhiis Nah, fi kota buna dhugaa akkasitti bareeda. kursiillee jira Kota shumburaa dubbeellee nyaadhaa. buraa dubbaalan kun kunoo jira durii dhibba tokko gatiisaa Haara maal taate eenyu dubbatu siin jedhee hundee nama yaaddasuufi kakasa nama yaaddasiin dhufa. Namni baay'een yaaddo maaltu abbo ni yaadda. Maaliin gallee maal godhan haadha kana. kakasa durii ni baatee kee bisi kun Birri meeqa fudhattare? Baay'eedha. ulatti ishee minuutu Dhugaadhi. Sitta kaawwamu. yaa antunu kee achi kee Asitti kaawwamu. achi kee kun kooti kee Birri meeqatti dabalare? meeqa jira achi kee laallu yaa Sebenarnya garadu. Garadu Yona. Daf kok pakai kereta itu murah deh. Booking guyyaa sanbataa si hojjetamaa itti goota. Bukii kana irratti kaffalan isiin Bakka nagaatti jedhin nan cufaafani viidiyoo. Yaa'u nagaan ooladha fayyaa ta'a. Inni egaa. Kabajamaa. Egaa kaaneerra Aduu raasik. oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Chaawu komantii
Mubarresa. Birrii kana ilaalaa cuma warra waggaa baay'eetti turtan birrii jijjiiramee jiru beektu yaada. Ciao bakka amma viidiyoo an biraatti walitti deebinutti laayikii nu godhaa, koomentii nu godhaa. Nagaata. Ciao.